In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. Mee har'aan tana yoo Rabbiin keenya fedhe insha Allah hulaa takka ta nu hundaafuu faayidaa qabdu wajjiin laalla yoo Rabbiin fedhe. Obboleeyyan keenya, waa hunda dura alhamdulillah, baga Rabbiin keenya guyyaa har'aa kanaan isin gahin isiniin ja'a. Hundi keeysanuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa guyyuu dowrii yoo'uu caayaa ilmiidhaa kanarraa warra qooda fudhatu, guyyuu caayaa kana jala argamu Rabbiin naafi isinillee Rabbi nu haa godhu. Yeroo teenya keessas Rabbiin barakaa nu haa kaa'u, Rabbi hamilee nu haa kennu insha Allah. Mee waan hamilee kanarratti hin gargaarsifatan dhufanii fi caayaa kanatti yoggaa bobba'an guutumattuu jiruu teenya keessatti waan ittiin gargaarsifannu waan jabduu takka ammoo nama hunda biratti beekamtuudha, ta haarawan ta'in ammoo isiin keeysa jabduudha, ni irraanfatamte irra hedduu ilma namaa biratti. Zikrii Rabbii waan jedhan, Rabbi faarsuu waan jedhan. Duuba yaa ummata keenya, Rabbi faarsuun sinqii ruuxiiti. Duuba dhiyana ruuxiiti, soora qalbii ilma namaati. Duuba akka qaamni keenya kun ganamuu nyaatatti haajamu, viitaamiina adda addaa itti haajamu, qalbiin teenya tunis waan itti haajamtu qabdi. Wanni nuti qaamaaf goonu kun ka dibnu ta'uu, ka uwwifnu ta'uu, ka itti nyaannu ta'uu, qalbiidhaaf humaa godhuu hin dandahu. Qalbiin soora uf dandahe qabdi. Mee soora qalbiidhaa san wajji laalla. Duuba har'aan tana yoo Rabbiin fedhe yeroo muraasa takka soora qalbiidhaa wajji laalla. Duuba Rabbiin keenya akki jee subhaanahu wa ta'aalaa hadiisa alqudsii keeysatti maal jee? Ani gabricha kiyya wajjin jiraa jee, haythu zakkaranii wamaa taharrakat bii shafataahu. Waan gabrichi kiyya na dubbate wajjin jira, waan hidhiinsaa lamaan ana faarsuudhaaf sossooteen isa wajjin hin jiraa jedha Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. Mee hadiisa kana qaceelloo gallaala. Namni Rabbii wajji jiru maal barbaada? Waan biroo maal dhabe? Namni Rabbii wajji jiru maal dhabe? Namni Rabbii wajji jiru kophaa jiran ja'amu. Namni Rabbii wajji jiru wahi dhaben ja'amu. Namni Rabbi harkate waa hunda harkate. Namni Rabbii isaa dhabe immoo yoo qabaatillee waa hunda dhabe. Duuba qillun laala in fi nafsihi dhaka, yoo hasaasee qalbii isaa keeysatti kophaasaa hasaasee naf qalbii keeysan na faarse, anilleen qalbuma tiyya keetin isa dubbadhaa yaa Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa qalbii isaan maltu. Wa in dhakaranii fi mala'in, yoo nama keeysa taa'ee, jam'aata hora keeysa taa'ee na dubbate, dhakartuhu fi mala'in keeysatti Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa. Asirra dhaabbanneetiin imaamni kun imaama jabaadha warra je'ee asirra dhaabbadheeti dhumaan jabaa dhugaan jabaati jechuu asirra dhaabbadheeti kanin je'e. Duuba waan Rabbi laa kitaaba isaa tokko alaa adullukum ala a'maalikum waazkaahaa cinda maliikikum. Mee waan irra caalaa hujii teeysanii isin qaceelchuu jeeni, ta ammallee Rabbi biratti irra qulqulliidha, ta darajaa teeysanillee qaceellotti ol isinii fuutu, wa khayrin lakum min an tunfiqu dhahaba walfidda, dahabaa fi fiddaa fi doolaaraa fi yeroo jidduu karaa Rabbii keeysa kennurra ta isinii caaltu, duula jihaada karaa Rabbii keeysa baatanii aduwwii teeysanii wal qunnamtanii morma isinirraa fuudhanii morma isinirraa irraa fuudhurra ta caaltu isinii himuu je. Nabiin sallallahu alaihi wasallam, ee nuu himi janii yaa ergamaa Rabbii. Zikrii Rabbiiti jeen Nabiin sallallahu aleyhi wasallam. Reefu yoggaan an dura jalaa lakkaa'uu eegalu san dhiiroo maaluma nuu himuu deema jettanii ajaa'ibuun ooltan duuba. Mee hadiisa kana ittin deebi'aa qaceelloon laalaa duuba. Irra caalaa dalagaa teeysanii isinii himuu ta Rabbii keeysan biratti irra qulqulliidha. Tammoo darajaan siidhaa Rabbi biratti irra ol fuudhamtuudha. Dahabaa fi fiddaa kennurra ta isinii caaltu. Aduwwii teeysanii wal qunnamtanii morma keeysa dhooytanii morma keeysa isin dhawurra ta caaltu. Isinii himuu jennaan ee argamaa Rabbii nuu himi jaan duuba. Zikrii Rabbiiti jeen Nabiin keenya sallallahu aleyhi wasallam. Mee waan kana qaceelloon laalaa miizaana kana duuba. Rabbi zakkaruun hammam takka akka cimtuu taate amantii Islaamaa keessatti. Jiruu ilma namaa keessatti hangam takka jabduu akka taate. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wa aqimis salaata eega je'ee booda utlu maa uuhiya ilayka min alkitaabi wa aqimis salaah je'ee Rabbiin wala dhikrullaahi akbar jedhe duuba. Wala dhikrullaahi akbar jedhe duuba. Zikriin Rabbii keenyaa tun subhaanahu wa ta'aalaa walleen anuma wajjin jirtan fakkaata yoo Rabbi fedhe inshaa Allah. Na wajji jirtan akka gaarii ishaaraa takka takkan fedhan. Baarakallahu fiikum maashaa Allah gurra keeysan gurra kheyrii dhaga'u ka kheyrii dhaga'u ka qalbitti qaa'u gurra san Rabbi nu haa godhu walumaanuu. Mee laalaa zikriin Rabbii hanga guddoodhaa duuba. Zikriin Rabbii keenyaa subhaanahu wa ta'aalaa hammam takka guddoo akka taate laalaa. Bakka kanatti Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa اذكروا الله ذكرا كثيرا يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأسيلا غنما في قلقلة Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam zikrii ganamaa, zikrii galgalaa, zikrii yeroo hirriibaa, yeroo zikrii yeroo hirriibaa ka'anii, ta yeroo nyaatanii, ta yeroo mana seenanii, ta yeroo manarraa bahanii, ta yeroo uffatanii, subhaanallah kitaaba xixiqqaa tokko ka azkaarumaa fi du'aa'ii qabu tokko yoo as fuutan wahuma ajaa'ibaa irra gartan. Ammoo hedduu akka kiyya yoo taate qiimaa ittiin kennine ni irraanfanne asitti haa deebinuu duuba. Salaanni zikrii Rabbii guddorraayi beekamaadha waaqimi salaata li zikrii jee. Namni salaatu hundi Rabbii isaa faarsaa jira innamaa huwa tasbiixun wa qiraa'atul qur'aani akkana jee nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam salaanni bar tasbiihaa fi qaraatii qur'aanaati jee kana birallee dabree qur'aana qara'uu jira tasbiihaa jira tahliilaa jira laa ilaaha illallah jechuu jira subhaanallah jechuu jira laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir zikrii tana isinitti himu tuni waan irra deebi'an waan.